argatinna jennee san yaannuuf shira haarawatu xaxamaa jira immoo shira haarawaa kan addunyaa siin beekne jechuudha. Okay. Haala biyya keenyaatiin wal qabatee namoonni torbaan bultii 14 akkana irraa qabee bultii guyyaa 13 kana kan ta'u mala achirraa qabee namoonni ajjeefaman reenfi isaanii lafaa kaafamee awwaalamuun hin danda'amne namoonni hedduuni irra guddeessaa namoota harka mootummaa jiranii fi kan du'aniiran ilmaa walloo akka addaan hin beekne ebilufaa du'e maarroo jedhamee akkan haasawwamne boodaaf gadhiifamullee ammaaf akka namni hanganaa du'e jedhamee himamne wanni kun dubbatamee raawwatamee eega hifatamee achiin booda eenyu akka seeraa du'e akka agartu waan akkasiitu dalagamaa jira keessumaa keessaa aanaa Adawwee Harawaa keessatti. Fakkeenyaaf haala mootummaan kun waan akkasiitti dalaguun gaafa Hacaaluu ajjeese Jawaar fa'aa namoota adda addaa qabeeti taatee guddoo jedhee Oromoon itti ba'e taatee sanii oliitti itti dabale. Gaafa Karrayyuutti abbootii gadaa fixe waan godhe keessaa tokko gaafa sanii shaneedha jedhee namni balaaleffatamuu qabu yeroo balaaleffatamaa sanitti shaneedha jedhee booddee irra shanee ta'uu dhabuunis beekameera. Warri kaan hidhaa biraa jiran warri wajjin bahanii akkasumatti bira darbame jechuudha. Dawweetti namni hammanaa dhume, jiilletti namni hammanaa dhume, baateetti namni hammanaa dhume jennee yeroo haasofnu ammaaf abalutu du'e jennee kan beeknellee inni manaa guurrame guutuun wayaan mataatti maramee oofamee buchulloonni wajjin jirtullee firrishii diqqachi keessa makamee akka himne nama du'e kana hunda fuula hidhanii ajjeesanii achuma dirrema sana akka nama hin dhaqne godhanii jiran. Isiniif galee kana wal qabatee dubbii ciccimtuu akkanan jedhamne dubbiinis kana booda akka wal abaabaluu fi wal sobuunis akka hin danda'amne mootummaa baaga taatanii namni kiyyamaa du'e inni du'e immoo maaliif awwaala dhabe jedhee akka uummatiin gaafanne itti gaafatummaa baqatuudha har'a aangoo gadiifti hundishiituu yookiin aangoo irraa ari'aman. Maaliifini nuti akkam jennee akkas jennaa jedhanii gungumuu jalqabanii ennaan isin jalqabuma duraadhaa shaneen walloo keessan jiru jettanii ummata nagaatti jira jettanii wanni jedhu turtanii sunuu shaneedha jedhanii ari'anii amma dubbiin sanbichaa miti warri godinarra jiru ammee mo'eetii fi Ahmada san maaliif ari'amanii isa jiru ammee mo'eetii fi Ahmada san waan ari'amaniif waan tokkoof ari'aman. Inni sunis shanee nu loluu dhabdanii maarii miti shanee nu loluu dhabdanii gizema jedhaa jiran nama shanee lolu amma isaanuma dhiisanii nama isaanuu qawweedhaan walgahii keessatti afaan qawweetti qabee karaa ofii fedhe isaan oofuu godhataniiran. Waraan har'a dawwee taa'eeru ammee mo'eetii fi Ahmada saniin ajajamaan turre yookiin waa tokko godhaan turre isaan bas isaantu ajajaa ture kotta buchulloota keessan fida himaa takka takkaan jedhaniini achumaa fi asiin buchulloota guurratanii gara fedhan qabaa turan. Isaan waan isaan hiisise ammaan dura qawween juuntaatti loltan jedhameeni akka godina keessaniitti jedhamee qawween gurguddaan qawween lilikkii hunduu qawween hirameefii ture. Qawwoota san hanga xiqqoo qawwee ishii xixiqqoo firoota isaaniitii fi hiriyoota isaaniitii hiranii qawwee gurguddaa gurgurataniiran. Qawwee gurguddaa gurgurataniiran. Birri miliyoonaan lakkaa'amu qawwee gurguratanii qawwee Alamuu Simeedhaa isaaniif kenne mana nama tokko kaahanii akkaawuntii maqaa isaatiin bananii maqaa nama tokko lamaatiin bananii achirratti birriin hawaalamee akka ani dhagahutti nama birriin sun harka hawaalamee maal jedhetu qabameera. Inni tokko badeera tokko abbaa gadaa san badeera inni sun tokko isa mana isaatii qawween gurguramaa ture. Inni kun ammoo asi buuteen dhabameera. Dabra Birhaan irra qabame jedhan tokkos akkanuma wanti isaan jala utaalu tokko. Kunis gurgurtaa qawwee saniini walitti jiraa jiran. Waan qabamaniif waan himatamaniif sini hima. Hidhamuun ni mala. Hidhamuun ni mala. Waan isaan aangoo irraa ari'amaniif ana sini hima. Aangoo irraa wanni ari'amaniif nu juuntaa fi shanee nu lolaa siniin jenne qawwee sinii kennine isin ammoo qawwee gurgurattanii haja dhuunfaatiif oollatanii jedhameen jechuudha. Gaafa baatee irra deemanii eessa karaa warra baabboo deemanii deebi'an qawween kennamee fi wanni adda addaa waan hedduu ture. San irra wallaban akka har'a waan Oromoodhaaf naatee isaan kun maalii jedhanii naanii maalii jedhanii naanii ofii wal saaxilanii wal himuu jalqaban. Gariin badaniira nama dhabamaniiranii buchullooti immoo warri dallaalaa yaman warri harkaan nama ajjeesaa turan. Isaa sun amma
warra nama ajjeesu wajjin bakka ajjeechaadhaa dhaqaniira ajjeesisaa jira siniif galee kanaafuu inni kun akka kana okay gama federaalaatiin maaltu haasa'amaa jira lolli kaabaa maalirra gahee yookiin wanni haasa'amaa jiru diriddiriin jedhamu sun maal isa jedhuuf diriddiriin jedhamu abiyyi bakka sadiitti qoodamaniiran bakka sadii qoodamaniiran amma biltsiginnaan bakka sadii qoodamaniiran qoodi kun isa nuyi jibba masaaniitiif jennu miti haqiiqaa jiru dubbiin achi keessaa bahaa jiru warri bahardaar nuti jarri nu dadhabdeetu mennaan duuba deebite maqalee dhaquu qabna maqalee dhaqnee sina shannafne mi jenneeni akaki zarraf jechuu qabnaa jedha warri keessa dubbicha beeku namni dabra birhaan gaafa gahansan abiyyi ahmad dhoksaadhaan osoo warri bahardaarin dhagahin ani yoosaan bakkuma tanarraa ka'anii gara daangaa isaanii deebi'an nin araaramaa jedheera jarri hin deebi'an seetee siniif galee jarri hin deebi'an seehee kana waadaa seeneera jarri guyyaan malamatti fiigdee qawwee tokkon dukkisin biyya ishiitti deebite yoo yaddattan gaafa gaashanaa fi laallibalaa qabatan miidiyaalee isaaniitu haasa'e malee miidiyaalee isaan deeggarantu haasa'e malee Geetaachoo Raddaa Reuters gaafatee jennaan dhugama laallibalaa deebitanii qabattanii jennaan himuu didee jedha yookiin bilbila kaasuu didee jedhan gaafsan inni siniif galee gaashanaas qabanne jedhanii haasa'uu didan warri biraaduu haasa'uu isaan haasa'uu didan maaliif gadhiifnee malee qabannee waan hin jirre maaliif duuba deebitan jennaan dhaamnee jennaan bakkatti sabasabamanii isaan irraa nu dhaan ofirraa dhookne takalakkaluu jirra malee qabatu hin jirru jechuu himuuran siyaasaadha deeggeeffadhaa walii galaniirani deemanii har'a naannoo sana irra gahaniira gaafa isaan naannoo isaanii irra gahan mee abiyyoo amma ministeerri biyya alaa ergamaan biyya alaa ameerikaadha maal jedhe gabaabamatti yoo abiyyi daangaa Tigraay kasheenu tahe hanga Itoophiyaan akka meeshaa alaan bitanne dhorkuudha hanga Tigraay dhageeffadhaa dubbii cimtuun asi Tigraay manxiqatal hadri godhuu yookiihu bakkattu xiyyaarri irra deemuu dhorkame siniif galee bakkattu xiyyaarri irra deemuu gurmeessa kootu okay xiqqoon irraa dubbicha karaa sii qabsiisaa ture bakka xiyyaarri sheenuun akka dhorkamu kana jechuun Ameerikaan ofiitti dabartee dhorkuufi yookiin dhaabbata addunyaadhaa dhorkisiisuuf jechuu akka Tigraay hin dhaabne xiyyaara mukaan isa lafarra dhaqxee loluuti miti xiyyaara kan keetu dhabuuf deema okay kuni garuu yoo isaan iltizaama godhan yoo isaan waan isaan jedhan dhagahanii naannoo isaanii keessaa bahanii ammas lola biraa banuu dhabanii jedhan kanaafuu mirchaa hedduu qabanii jechuusa kuni kan warra Tigraay asirratti kuni saabiyyi shira saabiyyi xaxe mootummaan kiyya kufuurra akka barbaadettu haa ta'uti takka bakkan barbaadu gahuun qabaa jarumti tun duubatti deebiti ta'in namoo kalaas mootummaan kiyya dhume faranjiin finfinnee baqattee jedhee gaafa cinqame sanii dabra biraanitti kana mallatteessee fiifata okay kana warri bahardaar quba qaba gama tokkoon quba qaba goyyomsaa goonaa kalaas hin ganna amma silaa Tigraay nurraa deebi'anii jedhan ashannafne jennettiin dhaaduufis kan nuu ta'u kana gaafa haasofne abbichuun waan faranjiin duubaa jette yeroo hunda lolli kan ka'u dhaaba tokko keessatti yeroo wanni kanaa tahame kan gaafa Eertiraa ashannafte Itoophiyaan kan Mallas faa fi wanni faan Gabra Tsaadiq faan kan wal lolan kanarratti gaafa Eertiraan harka kennitee karaas baadummee gadhiisiisanii achi mataa gashanii gara magaalaa 20 mokkanarraa fuudhan asmaraa dhaqnee wataadara Eertiraa kan hunda cabsinee Isaayyaas seera dhiyeessinee achi booda mootummaa ofii barbaadan haa isa jedhu namni dirree lolaa jiru lola akkas jedha jechuu Tsaadiq akkas jennaan amma daangaarra wal loltan fudhattanii inni kun weerara biyya namaa jedhama yookiin biyyi faranjiis hin dha'u yookiin maaqaba sin raggatu jedhee faranjoonni Ingiliz faan itti iyyinaan mallas siyaasaa waan beekuufu deebi'uu qabdanii jedhe kanatu nu faayida dhugaan jirtu sanii isaan duuba deebi'anii Tsaadiq dallanee mootummaarraa buufame yookiin aangoo itti gaafatama waraana Itoophiyaarraa buufame Tsaadiq namticha malaataa amma hoogganuu jiru kana siniif galee
duuba deebi yeroo hunda waan akkasirratti jechuudha walolu mootummaan tokko amma warri naannoo amaaraa nuti lafa walqaayitis hin gadhiifnu dubbiin guddoon takko san immoo amma mootummaan Itoophiyaa naannoo Tigraay gadhiisee bahuun dirqama ta'eera humaraa walqaayit warra akkasii nuti naannoo isaa gadhiifne atis naannoo isaa gadhiisi innis naannoo keenya nu haa gadhiisu yeroo jedhan warri garbiitis amma kanuma jedhanii warri lixaa naannoo kana gadhiisuu qabdu siniif galee naannoo sana immoo warri amaaraa naannoo san gadhiisuu qabdanii jennaan ani akka dhageetti waan tokko abiyyi ofiisaatii akka Tigraay achiin lola bantu gaafatee jira humna keenya dadhabee baqanne jechuuf akkuma warra kaanii akkuma bakka kaanii asitti nuyi lola banuu hin barbaadnu uummata keenya fixxanii waan hamamnu gootanii baha akkuma nuyi baanetti baha jechuunis dhibeera abiyyi asitti lola jira dubbiin tana bichaarratti hin dhaabbanne abboleeyyan ammallee araara abiyyi jedhe tana abiyyi oppodiyoo wajjin waan haasa'iruufu bilisiginnaa oromiyaa wajjin ni taha yoo jarri yoo foxxoquu feete jarri ni taha mootummaan keenya aangoo inni jiddu galeessaa haa ta'u maleedha jedhanii warri oppodiyoodha qeebaltee jedha faranjoota akkamii zimgoonaa jennaan faranjoota jawaarfaa warra kaafaa'oo kana tokko tokko iskandarfaa baafnee wajjin waan tokko tokko haasofnee kinoo irqi biyyoolessaa goone yookiin araara biyyoolessaa goone jenneeni kunniinis gaafii silaa yoo sammuu qabaatan jawaarfaa amansiifna jedhanii waan akkanarratti yaadan jedhee yaadu haalli poolitikaatti cimtuudha beektanii waan kanarratti hidhaadhaa baasuun birqii jeneraalonni Mangistuu Hayilamaariyaam itti faradamee ture meeqa biyya alaatiin dhufne maafi mushkilaa jedhameen turre namoonni naannoo amaaraa irratti mootummaa biyya irratti mafanqala dalaguudhaan yaadaman dhibbaatamni jeneraalonni hidhaan baane birqii nama hidhaa baasuun abiyyi abbaa barbaade hidhaa baasuun jiru jawaaris boru yoo bahe guyyaan mana saadhaa fuula durarra gajaraadhaan warri kaleessa nuuduu qaba jedhu sun gajaraadhaan lafa eegaa jiraarra isintu abbaa biyyaati jedhameeni maal fidaay yoo bahe hidhaadhaa maa yoo bahe irra baay'inni ilmaan oromoodhaa hidhaa jiran maqaa shaneetiin maqaa onoog shanee jedhuun onoog shaneen ridwaan ambaasadar eenyu ridwaan suni maal jedhe araari nu haasa'u jirru waa'ee uummata biyyattiiti malee waan onoog shaneetii fi waan hiwaati namni fide hin jiru as keessatti jedhe kaleessa kanatu weetariitiin akkana jedhe jechuun maal jechuudha akkana jedhe jechuun warra waloluu jirru kana takkatti araaramuu yaadan qabnu nuti diraamaa wayii dalaguuf deemnaasa jedhudha walaakin faranjootaan kan jedhameeru immoo hundumaanuu ni araaramnaadha diraamaan kun deemee akka abiyyi waan tanan dalagne beekaniiti warri Tigraay dabra birahaan irraa ka'anii eessa gahan wanni deebi'an maqaleetti deebi'an jechuudha huduuda isaanii koroomitti deebi'an waldaa fi allamaaxaa gadhiisanii bakka tokkotti qawween dhaamee torbaan tokko wal lolanii wanni jedhamen jiru wanni tokko hin jiru soba biyya keenya irratti nuti agarreerra jiillee shawaaroobiit irraa qe'ee hamma kamisa jedhan darban qawween takkan dukkaan bas harbuu irratti karaa irratti kutuu mokkoran meeshaa irraa fudhatuuf aggaasaan deebi'an ittifaaqiyyaan godhameeru ittifaaqiyyaa qawwee loluu ammarraa dhaabaa duun taane duduba taa deebi'anidha amma isaan deebi'an loluu mirga qabda boru waliif harramuu fi waliif mallatteessuu fi jedhamaatii har'a xiyyaara warra kutaa haaluma lolaa addunyaati kun loli guddaan hin geessifamne karaatti eeganii meeshaarraa fudhatuu hedduu yaalanii turan baateedhaan karaa komboshaa kutanii hanga fedhan jedduu kanatti waan fedhan godhuu yaalanii turan hin dandeenye burqaatti dhab gootee isaan qabde hamma gaafa waan qabdu hunda guurrattu hayya kun soba dhugaa lafa jiru kun burqaan akkas goone baatee qabanne jedhanii duma kijibaniiti dabra birahaan irraa wal guurtee dhufte hunda nama shii guurrattee gaafa raawwatte baatee gadhifteef kun haqiiqa lafa jiru eessatti mormuu dandeessa wanni ishiin deebiteef hadafii guddaa as keessaa qabdi ishiin waraana Itoophiyaa immoo cabsiteetti agarteetti waraanni guddaan inni waraana dura dhaabbatuu danda'u ammaan dura ibiddaan gubamee ibidda kee darbe suni inni suni cabeera quba qabdi ishiin nama madfii sauti madfii gadhagee harkaa meeshaan kufee baqatu akka ta'e hunda agarteetti qawwee takka duun dhukkise hayyaa kinoo ragaa amma nuti warri walloodha beeksisaba keenyaaf jecha uummata keenya wallootiif jecha halkan guyyaaf bilbilaa ture lolli jira lolli hin jiru Tigree yaa'uu jirti makalaakeyaana huddu duuba makiinarraa bu'ee miilaan yaa'uu jira hin lolle kaarra qoriitti immoo eessatti milishoonni amaaraa qawweedhaan jechuu dhageenya warri imma beeteen hayaat fichaallo jedhu sun
digdama ajjeesan jiranii tokko ana ajjeesanii abbaa kiyyaa ajjeesanii gadarban bari irratti anas arganii ajjeesanii achi darbanii jira bar doona fuularra taayaa soo jira warra akkasiisan dura lama abaddan qawween takka nama harbuu irratti milishoota afariitii fi waraana Eertiraa fuudhanii meeshaa gurguddaadhaan ishiin kamiseedha ol deemuu jirtu meeshaa kanarraa fudhanna ishii silaa deebi'uu jirti yedduu kana qabneetii duduba deebitee loltu seehanii waan waraanni takka ta'e hin beekne ta'an uummanni sun harbuutti waan waraanni takka ta'e hin beekne ta'an jechuun harbuutti gaditti deebitee kombolshumarraa gad deebitee biyyi baqatu jirti ishiin jedha kombolsharraa gad deebitee hamma jara san daddaaktee waraana shiidhaa habbaa tokko osoo hafin fudhattee achirraa baatutti baatee burqaan gadiif burqaa waraanni hammana jabaatu saammin tokko asii lolanii guyyaan sadi asitti lolanii achiin booda duubatti guyyaan sadi asii lolanii duubatti akkasiin ture baqatu jechuun yookiin ashannafamu jechuun abadan oduma deemaniiti gaashanaa fi laallibalaa irratti waan isaan hafee ture jira tokkoffaa namoota isaan bakka bu'antu miidhamee himatee jira lammaffaa hedduu fokkoranii gaashanaan akkas akkasii jennaani agarsiisuma deebi'anii daakanii isaan deebi'anii fudhatan inni itti aanu immoo wanni isaan gaashanaa deebi'anii qabataniif meeshaa gurguddaatu hedduu bakka san dhufe meeshaa saantaajaantu hedduu bakka san dhufe meeshaa naqsi qabdi mooshin meeshaa naqsi yaanii meeshoolee itti haajaantu jira gommaa makiinaa dhageeffadha makiinaa wal harkisu kana dheengadda gaafa gaashanaa qabatan san makiinaa deemu guutuu makiinicha fudhatu kanumatti ilaalanii jibbanii gommaa isaa mututu irraa godhanii yaafatanii gommaa qullaa isaa hambisanii bira deeman maaliifini makiinota isaan qabanitti kaa'atuudhaaf deeman agartee waa fudhatu waa butuudhaaf deeman abiyyaa achi ture gaafsanii qabatanii bakka san irraa fudhatanii deeman waalaikum salaam warahmatullah dubbiin gurguddoon sanii sanitti aanee wanni jiru wanni biraa ammas maali yoo jettan sanitti aanee ammas wanni jiru wanni biraa maali yoo jettan amma jawaar faan nu gadhiifamuu fi maaliin nu gadhiifamu oromoon qalbiin isaa dhaalaafaa miti wahuma xiqqoo takka gammatee dhiichisa abalu abbichuun keenya abalus nu gadhiisee abalus nu gad habiibi jawaar bar waan biraa waan sii godhu maal qabaahe jawaar gizemaa iqidimti jawaaritti hidhameef warra naannoo amaaraatu jawaarumaa hidhamu jedhe tokkoffaa kun icciti warri siltaana qabu ministeerotatu gadi ba'ee hime miseensonni ODP wanniidha ba'adeen warra naannoo amaaraa namni 13 lafaa ol ka'ee yoo jawaar hidhamne nuti biltsiginnaan taanu ba'adeenuma taanee hafnaa si waliin hin dalagnu jennaaniin rakkoo hin qabu jedheen guyyaan hidhuun qaba akkasitti hidhe jawaar kan hidhame hanga filannoon raawwatuuf ture hanga filannoon raawwatu achiin booda mani murtiidha dhiifama gaafatan jedhee akkuma warra wantaa san warra qinijjitii san baasuuf ture sinim galee amma abbichuun jawaar kan hidhe akka filannoo isa waliin hin goone gudiin inni galaaninni naannoo amaaraa keessa naannoo Tigiraa naannoo amaaraa oromiyaa keessa akkasitti walitti qabee dura dhaabbatee bokkisu suni akka rifatee mana deebi'uufi okay siniif galee ati asirra dhuftee peejii kanarra afaan banuu ees dakkala kaa'e gaduraame abbaan anta waan juuntaa ees dakkala jettu siniif galee kanaafuu jawaaris kan hidhame akka filannoon goone akka dhaabbatee abiyyi waliin moromne kana qophaaf jechuudha jabaadha rakkoon qabu peejima baay'iftan malee homaa fiddan inni dubbii as keessaa qabatu qabdan qabadda siniif galee kanaan wal qabatee amma wanni nu irratti deemuu jiru irra guddeessa namni miidhame ummata keenya ummata wallooti ummati walloo dhufanii waraana irra kaahanii taa'anii waraana irra kaa'anii taasisan keessatti nama keessa dhaabbatee akkanaan tana buuna jedhu walitti hidhaman qabu asirratti dalagaa boonsaa kan hojjeteerru warra jiilleeti warri fakkeenyaaf baatee fi dawwee irratti
wanni dalagamaa jiru ummata addaan qoqqoodanii kutaa tokko irratti qoodanii kutaa addaan baasanii nama wayii isinirraa shanyaa jedheeti yaada komentii kanarratti namni guutuun yuqaaseer lama sadi yuqaasee kanaa achi hin danda'u. Kamis dawaa caffaa fakkeenyaaf dawaa caffaa irratti dawwee harawaa irratti baatii irratti namoota addaan babaasanii abboo akkas godhuu qabna akkas jechuu qabna harka kennuu qabdani gaafa qalloo irraa baqatee waraanni lakkoofsisaa guddaadha qalloo irraa gara baadiyyaa dawwee yookiin karaa isoo yeguulaa baqatee dubartii nama arge guutuu ijoollee ajjeesaatii gara laga boorkannaa kanatti gadi ceehee karaa arxumaa darbee jira. Qawwee meeshaa waraana sanii hiikkataniirtanii waraanni sun gariin gara booraa gadi deemee gariin gara maalloo deemee uuma akkanaati kalaas isaan agga akkana jedhan isaan waan fedhan haa jedhaniiti. Isiniif galee inni biraa abbaan biyyaa inni abbaa biyyaa ofiin jedhu waan takka argee hin beekne lafaa ka'ee abbaa inni waan mootummaa fuutaniirtan deebisaa nuti sababa keessanii maalloo kanuma warruma kana jedhu kana dadhabne sababa keessanii nu maalloo taane sababa keessanii nu maalloo sababa keessanii nu gabroomne warri kana jettan sababa keessanii nu gabroomne isiniif galee nu sababa keessanii gabroomne warra kana jedhu kana eenyu karaa dawaa cafaatis akkuma kana godhan karaa waladdee kana karaa shaaklaa kana qabballee eenyu nama meeqa ajjeesan nama lama nama eenyu jedhamu ijoollee lama kan qabballee tokko maqaa isaanii barreesseen ture amma asirra jira tokko ganda gooraati abbaan isaanii eenyu Hussein Sa'idooti inni tokko Muhammad Sa'idoo moo waan akkanaati maqaan isaanii akkasii obboleeyyanii miti maqaan abbaa wal dhufaa bakka boobee jedhamutti rashanaman dhaggeeffadha namni kana dubbatu hin jiru namni gadda warri akka gaddan teenye gadda teenye irraa nuyi waraana keenya dhumee fi jedhaniiti manarra deemanii sodaachisanii jedhan karaa dawwee booraa gara maqaa 30 oliitu natti lakkaa'ameera as keessa dogongorii jiraatinna ofii ijaan agarteetta jedhee gaafadhe namoonni irra guddeessi nami gaafa san bakka sanitti dhaamee rashaname abalu fa'a jechuu malee ani janaazaa ijaan argeen jira jechuu sodaate nami guutu dogongoraa namoo nama malee maqaa dhooknee nama tokko maqaa dhooknee abalu du'eera hin jennu garuu maqaa gara nama 30tu natti kennameera maqaa nama hammasaa kan hammasii kana waamuun barbaadu irra guddeessa aglabiin isaanii namuu beekaa akka isaan ajjeefamanii waan sana ajaa'ibu as keessa nama muraasa qabrame nama 3-4 yoo ta'e namni gaafa tokko dubartiin haadhi gangalattee lafatti maal jettee jedhanii kan kennaniif kana malee waan jiru abadan hin qabramne dawwee irratti wanni tahame isiniif galee waan hedduu namuusuu kanneessu waan jajjabduudha kamma nuyi zin jenne teenyaa sun kana miti ammi mo'iteef yaamata sana aangoorraa buufaman aangoorraa hanga har'aa kaaddamu turan isaan kidmaan hamma har'aa kaaddamu turan nama haarawaa kaaddamsiifnaadha nu hattanii qawwee nu hijuuntaatti lolaa shaneetti lolaasneen jennee kennine gurguratanii haajaa dhuunfaatti ooltaniirtanii isaan kun malikuma ta'anii namni walloo kamisee irraa isaan tuqun jiru situ ficcisiise zoon nama ficcisiisuu humna qabaadhe nama fixu qaban ture tokko siirraan jalqaban ture ani fagoon jira ficcisiisuufis jiraachisuufis rabbii guddaa harkatti tawakkallee harkaa qabna sila duun humnatti qabaadhe anuu eessarraa akkan jalqabu beekan ture kanaaf dubbii dhidheertuu tahamee waan akkanan jedhamne tu tahamee eenyutu baay'ate afa collee qaxaafii warra har'a dubbii takka laallanne warra kinoo akkana jedhu kana akkam jedhan sababa maalii kanaatiin nuyi adabaa yoo teessanii mootummaa maalloo jettanii nuti warruma maalii jedhu kana barki jibashiiti warra niitii hanke biraa gadi bahii hamma nuyi wanni jennee baanu warra jedhaniin liyyuun hayliin kaleessatti taphuu
ture gadi baatee ofirraa lolle maltii waan takkatti hin faayinne nuyi sababa keessaniin akkas taane nuyi sababa eenyuutiin of ta'e atis maali baaga ati hanganum hunda bilchiginnaadhaaf aangoo qabaatte kaatee loltu ati kaatee ofumaa lolteetuma bilchiginnaa kana hin eegdu kaatee lafaan eegdu sinif galee kana dadhabne warra akkasii kana dadhabne ammas biyya keessatti nuti maanguddoo ofiin jedhanii maanguddoota bilchiginnaa baay'inni isaanii baqataniiran jaanama warra ammaan dura manee haa gubamu kana baluu qotiyoon irraa qalamu jedhame cubbuu waan akkana jedhameen haasaafne ammaan dura dawwee gammoojjii nama tokko qotiyoo lama irraa qalan qawwee tokko irraa fuudhan maanguddootuma amma bilchiginnaa kana dhaggeeffadha qawween irraa fuudhame qotiyoo lama irraa qalame amma namni suni ilmaan isaa lammanii wajjin qawweemaa wajjin affanamee oofameera asi buuteen jiru obboleeyyan isaa lamman bosona sheenan baqata kalaas maal godha dhumni dhuma hin beekamu wanni isaati namoota nani maqaa beekuudha dhaggeeffadha fakkeenyaaf ganda ajoo nama hanga torbaa moo kana as buutee dhawan seenaa warra du'ee kanarraa yoo ta'an hin beeknu rabbii warra du'ee irraa isaan hin godhin ammaan dura qotiyoo irraa qalan Usmaan Mahammad nama jedhamurraa Usmaan Mahammad har'aa Mahammad ilma isaatii fi abduu qabatee hidhaa kuteera jechuudha affananii oofaniiran obboleeyyan isaa nami lama qawween isaanii ammaan dura fuudhamee hin deebifame amma kan biraa qabatee obboleessi kaan bosona sheene obboleeyyan isaa nami lama ilmaan isaa qabatee inni hidhaa jira kana warra kana goosisaa turetu immoo har'a hidhameera isaan kan ammoo sabboonaa godhuudhaaf akkas jedhanii warra abbaa gadaatii fi abbaa garaa jedhanii moosifaman waa'ee gadama jechuun maal akka ta'e kan hin beekne zuma jedhaniituma akkanumatti itti kenname kanaaf dubbii shira asii hin qabnetu jedhama gara federaalaatiin akka jenne kana dubbichi dubbii wal falfaluutii fi wal sobuu abaluufaa sinii gadhiifne abaluufaa sinii gadhiifne irra baay'inni ilmaan oromoodhaa mana hidhaa jiran maqaa eenyuutiin maqaa shaneetiin shaneen ambaasaadariin yookiin kan deetaa waa'ee biyya alaa ministeera alaa jedhamu ministeera alaa Itoophiyaadha ambaasotaa fi warroota alaatiif akka inni itti ibsatti biyya keessatti waan amata tokko dura akkadameeru araara adda addaa godhuu fi maarii jedhuu fi jedheetuma bira darbee jechuudha warra biyya keessaatiif akkas jedhee ibse warri dogongora adda addaa haasaa jirtan shanee fi juuntaa wajjin haasofna jettanii nurraa dhaabaa nuti kan haasofne waa'ee biyya keessaati waan ammaan dura haasa'u turre akkana jedhu jedhan jechuudha fal'aana lamaan nyaatu kanaaf dubbiin jiille waliin kennine dhugaa baanta obboleessa kiyya jiille hanga har'aa waliin kennine kinoo isaan walii galtee qabaatuun kanaaf gaariidha jiille amma waliin kennine namarraa dubbatu maanguddoo godhatanii ifatti abalu bosona jiru abalu jiraa miti hunduma bosona jira hundumatu nuti mootummaatti harkan kenninu nu fixuuf deemanii jedhe ganda tokko bicha nama maqaa nama 80 barreeffatanii dhaqanii abalu faan nu kennuu qabdu nuti ijoolleen waan isin jettan kana badii takka raanne biyya keenya irratti yoo lolamne lolle malee hin kenninu jetteetti jedhee hundinuu takka ta'e himate jarri kun amma tadaraaddaranii namni keenya akka hin hidhamne namni keenya akka qawween hin hiikamne jedhanii mariis godhanii gara ganda ofiitti deebi'uunis ni mala ammoo dinnee didaa jedhanii yoo lolas ka'e ummata hammanaa kana ka'ee ol ka'ee loluunis hin dhiba jechuudha tokko ta'uun kanaaf gaariidha abboo sababa keessaniin akkas taane jedhanii isaan tokko tinkaan isaan tokko subii lafaa ka'anii marsanii abbeeraa fi eeshuma isaa guurratanii abboo harka kenni ka'iiti ka'ii harka kenni mootummaatti waan mootummaa fuuteetta qawwee mootummaa fuuteetta mootummaa lolteetta jedhanii mootummaan maal si godhaa ka'ii harka kenni gaafanni du'e ummatuma saniin janaazaan fuudhan qarbannaa yoo jettani sittiin dubbatan danda'anii hin dhowwaman siin jedhan gaafa nuyi du'oonu baaga mirga hin qabne gaafa nuyi lollus mirga eenyu sii kenne gaafa nuyi baqannu eenyu mirga sii kenne afaan nutti banu siniif galee laa deeggaruu dhabuun amansiisuu dhabuu waladda arrabsuu fi
namoota dhiiga namaa dhangala'aa jiru irratti qoosuun garuu waan ittiin qoosamu miti. Qoosaa miti. Warri komentii jala deemee afaan badu. Namni si deeggaru isa jedhamu miti. Deeggarsa miti dubbii deeggarsaati miti. Gaafa wal deeggaranii afaan mana gaa namni keenya du'a malee jiraatu ture nuti waa tokko barbaadaan turre. Siniif galee? Irra baay'ina uummataa baanna. Isa katamaa keessaa guuran isa ani uumaanatti hin jiru jedhee uummataa wajjin karaarraa makatee zin jedhee taa'ee eeggama. Isa kana bar uummanni karaarraa maqee namni qabamu dhabamee jennaani maanguddoota gurguddoo lafa kaahamtetti dhaqanii akkana jennaan nuti waan isin jettan kanas hin beeknu jedhaniin. Yoo jaarraman qabaanne magaalaa ciiftee ani abalufaa wajjin hin jira jettee kaabineen itti bilbiltee ati uumaan balleessine akkam baqannefaa jetteeniiti guyyaan tokko maal jettee dhaqxee wajjin haasoftee gaafa biraa halkan makaddaa isaarraa wayaa akkuma nama makaddaa biraa qayyaruu mataa isaatti qayyaranii qabaniif situ biyyee kaa'ee jedhaniin. Furmaanni mootummaan Itoophiyaadha ni jiga jaalatus jibbus ni jiga hanga jigu boru wanni barbaade godhamuun ni mala. Akka inni jedhu kana miti dhiibbaan gurguddoon itti dhufuun ni mala. Dhiibbaa dhuftu tana keessa Tigraay ni ganaxalamti malee maal fiddii isa jedhu jiranni Tigraay akkanatti hin ganaxalamtu fidattee ganaxalamti. Isa fidattee jechuun kiyya isuma mootummaa irraa buufti. Kana bichaa miti. Furmaanni ni dhufa. Furmaata hedduutu karaa hedduu banameera amma. Warri Tigraay kun duuba deebi'uun hulaa siyaasaa hedduu bananiiru. Hulaa siyaasaa Abiyyi addunyaa irratti jibbamee akka kana booda yoo loli akkasii sunis yoo deebi'e addunyaan akka afaan hin banne karaa siyaasaatiin wanni inni waadaa isheenee dhugaa hojiirra oolchuu dhabe addunyaan akka dhiibbaa irratti gootu. Dhiibbaan ishiin gootu keessa meeshaan inni akka mootummaatti jara kanatti loluu ture abaawos tahee isaan kanatti loluu ture akka hin bitanne akka meeshaan bitanne maaqaba irratti gatu jechuudha. Maaqaba gatu jechuun waan jabaadha. Galee kanaafuu hulaa siyaasaa hedduu baneera. Hanga sangaruu warri har'a inni bosona jiru boru lafni nagaa ta'e ijoollee keetti deebi'e jedhamee ni deebi'a. Osoo kan mootummaa dhugaadhaa tahee hidhaa jiru tahe inni hidhameeru hidhaa ni baha. Lubbuu doote garuu ni deebina. Har'a namni mootummaadha jedhee liyyuu haayilii birgeedii minilik wayaa makkalaakayaa kaate kanatti harka kenne nama du'e bar nuti bilisoomne bar Abiyyi biyyoo nyaate zaalimni akkasaa kan biraa dhufullee bar akkas tahee jennee qabri jalatti ittiin himnu inni deemeera kaas. Kanaafuu du'a har'a jiru oolchuudhaaf furmaanni maali isa jedhu obboleessi keenya ta'uu gaafateef hin jedhu. Furmaanni jiru har'a kana du'a hanga dandeesseen du'a jalaa maqu namoota lafaa ka'anii jara kanaa wajjin deeman waan hin har'a hamma har'aa jedhee hin beekne warra abaa'oodhaa kaan ijoollee biyya kiyyaa kan abaa'oo kee jiran warra carraan argadhe hundatti abbaa biyyaa akkan ajjeefne ummatatu wal jibba abbaa biyyaa akkan ajjeefne abbaa biyyaa dhiisaatii warra sin loluu dhufe kaan lola keessatti yoo loluu dhufe lola waan kana malee jiru abalu buchullee jettanii abalu kana ta'een ajjeesina waasan hanga har'aa fakkeenyaaf bosona dawwee keessa deemaa turanii karaa qorii karaa abbaa biyyaa ajjeesanii hin dhageenye. Kijiba ammaa bilisiginnaan olii gadi qabdu kanamte ijoolleen bosonaa kun abbaa biyyaa abaluu ajjeesanii jechuu hin dhageenye. Isiniif galee? Ani Saudi Arabiyaan jira abbaan komantii dhibbaa. Saudi Arabiyaan jira. Kanarratti maaltu godhame amma maali jubbisan jijjiiruuf hin deema. Nama har'a kana qawwee qabatee namoota hulaa deemee qabsiisuu jiru bakka argattanitti halkan guyyaa bakka inni fincaan bahe bakka bosona inni kee deemutti ajjeesa. Maaliif? Abbaan du'a fiduu jiru isa kana. Ani ilmaa baluuti yoon jedhe yoon hin qorii tahe yoon hin jille tahe eessan na beeka waraanni eessan na beeka baagan ija isaa duraa maqe abbaan hulaa deemee na qabsiisee ajjeesisuu jiru kanaami. Ati kan ajjeefte jechuun ruhii nama meeqaa du'arraa baraarte jechuudha. Kanammoo wanni kuni baatee aanaa baateetii fi aanaa dawwee harawaa irratti dalaguu qaba. Aanaa dawwee harawaa inni dawaa cafaa dabalatee asirratti dubbiin kan hammaattee abbamti biyyaa ifumaa ifatti hudduu harree namaa kan abboonuti boqoricha baalageeti nuti waan amata san jettu san jedhee qawwee baateetuma
halagaa boru sidhiisee deemu wajjin abbaan afaan banuu jiru abbaa biyyaati warra ofiin jedhee naqarsa kalee nu keessa guddatteedha. Siniif galee kanarratti ammaan booda dhiifamni hin jiru. Abbaan warra akkanaa kana mataa dhooktanii lafa nurraa buusuu qabdan ammoo warruma biyya isaanii warruma qoqqobumaa isinitti ka'aniiti. Warruma sin keessuma taa'ee dubbii kanatti jirudha. Abbaan dubbii balleessuu jiru. Keessumaa keessa aanaa dawwee harawaatii fi karaa baateedha. Dhaaddee dachi balleessitee harkinaa dhaame biltsiginnaa irraa jettee dachi balleessuuti. Halkanii guyyaa ilmi namaa kan du'u jiru sababa ishiiti. Ammoo irra guddeessa namoonni isaan ajjeesisuu jiran kun gariin isaa qotee bulaa gaaf tokko urguusaa keessaa bahee hin beekne wal dhabbii dhuunfaa yookiin ajaja shiitiif gadi jedhee buluu dhabnaan namoota ajjeesisaa jirti. Amma hojiin hojjetamuu qabu abboon akkamitti asarra shidee takka dhabne Aliyyi Abdalbaarii takka akkamii dhabne bara abboon namni nama lama bara dawwe keessatti nama lama jechuudha. Unkaan asiin darban jedhee dubbii isaanii himuu miti. Gaafa isaan bosona jiran san yeroo waan isaanii haasa'uu jalqabe namni as jedhee gurratti wal hima ture. Har'a asiin darban jechuudhaaf gurratti wal himan abbaa fi ilmi isa diinatti himuuti miti. Arrabas kutan namarra duba gaafsan arraba namni arraba irraa kutan amma kana dawwee jira. Waggaa waan isaanii ka'e namni guutuu mimillatu jalqaba. Maaliif dhugaa dubbachuudhaaf abbaa biyyaa nama hedduun ajjeefne isaan. Garuu dhugaa jirtu lafatti dalaganiiran nama lama isaa. Nyaasii alatti afaan banuu ilmaan isaanii akka garii as jiru biyya kanaa warra. Siif galee bulukkaas geggeessina asitti afaan hin banin. Qorichi wanni ta'uu qabu isa sani amma. Waraana nama ajjeesee janaazaarra taa'ee ilma ofii namni seenaa akkana jedhamu. Lafee lafatti arge lafee kana abalu jedhee biyya kun danda'u. Lafee kana warri kaleessa eengadda ummata walgahii walitti baaftanii abboo namni mootummaa sin barbaadu harka kennaa. Harka kennaan kun du'a jechuu akka ta'e beektaniirtan. Abboo namni meeshaa mootummaa fuutaniirtan deebisa. Kottaatee harka kennaa. Dhageeffadha. Akkas jechaa jiran. Kana kan jechuu jiran xiqimii mataa ofiitii fi abaluu haa duutu jechuudha. Nama ummata ofii adabaan afaan kee qabattee mana keetti galtee taa'uu yoo dadhabde namni tokko mootummaa minishaa ta'uun wahuma jiru biyya tokko irratti abbama biyyaatu minishaa tahee lafa eega. Abbama biyyaatu ani biyya biraatiin irratti fuudhuurra abaluu minishaa ta'uu jira. Abaluu akkas ta'u kuni dhugama lafa jiru. Liqaambarii ta'uu jira. Kuni dhugama lafa jiru. Dhugama walitti mina. Ganda tokkorraa abbama biyyaarraa kan abaluu ati kumitee ta'e jaanii. Irra guddeessa gariin abaluu faanuu irratti taateen daaraan godhuurra aanumti ta'uu wayyaa. Gandi wal qabee abaluu ati nuu ta'e jaan. Kaan hidhataa gandaa maal ta'a jechuudha. Kuni wahuma jiru. Maalifi hojiin kan kee muhaddada. Yoo namni wallolee namoota san qabdee mootummaa poolisii bira geessitaa yoo rakkoon adda addaa uumame akkas gootaa. Achuma keessa ergaa adda addaa sitti ergatanii namoota simiisisanillee inni sun basiidha. Har'a garuu uduu uummanni kan kee du'u agartu waraana nama kan kee ajjeesuu dhufe du'u agartu ka'ii harkatti kenni qawwee fuudheen jira jedhii himi jettee ani rakabooti ani sheekicha ani abbagaarii ani nama beekamaa mandura uummata dura dhaabbatu amata meeqa wayyaaneenis gaafa dhufte liqaambar na godhatte abaluunis waradaa na godhate maarroon jettee of uummata dura beekamtiin qaba jettee har'a afaan bantu har'a yeroon du'a keetii gaheera. Rabbiin umrii kee haa gabaabessu harkuma jagna takkaa irratti. Warri bosona sheentanii har'a ijoollee keessanii adda baatanii rakkoo gurguddoo keessa jirtan rakkoo teessan abbaan hammeessuu jiru warra tana tarkaanfiin irratti fudhatamuu qaba. Warra har'a ummata walitti qabee abbaan biyyaa adabaan mana gadee jiraatu ni duummalu. Ani ijoollee kiyyan guddifadha waan akkasittiin jiru jedhee diduu duuba danda'u dhufee ummata dura siniif galee dhufee ummata dura dhaabbatee nama qabsiisuu jiru nama du'atti gaffa'aa jiru dugda qabee warra san irratti tarkaanfii fudhatuun har'a.
jaalattanis jibbitanis barsiniti meeni gaafa tokko liqambariin ganda tokko nama 80 qabateeti bosona bu'ee jira nama 80 gaafa san warra abaa'oodha warra yookiin warra bosona jiru kana hanga ofii danda'e hanga namoota kaaniin achitti isaan beekaniin akka lolle waraanni sin loluu dhufe hin jiru abbaa biyyaa giddiin oofu jiran qawwee sinirraa fuudhama jedhaniiti akka lolle maqadhaa karaarra abbaa biyyaa warruma sinirraa nyaataa jirtanii obboloma keessan ilmaan mabbeeraa keessaniiti waliin qabanii shanee barbaadan jedhanii ni geessu jira akka lolle maqaa jala isaanillee akkas jedhanii nu gaafatan akkas jedhanii abbaa biyyaa gaafatan namni dhufuu jiru waraana moo warruma dalgoo hidhate keenyaati laa warruma dalgoo hidhate keessaniiti hin lollu jedhanii baqanne jedhan ni baqanne jedhan gaafa lola boor kannaa wallaahi hin baqanne jedhan duu baqatanii dhaaman hin baqanne namni dhufe guutuun namoota nyaata nu kennaa ture namoota keenya hin baqanne jedhan warri adda bilisummaa oromoodha gaafa lola boor kannaa nuureen dhaame nuuree muheedha dhaame faayoo beektan maaliif ummata walitti hin buusinaa ummati walitti buunaan rakkoo akkasiitu uumamaa si jedhuun walaakin amma garuu dubbiin tahamuu jiru wal ajjeesisiisuu waan taheefuuhu irra guddeessi ummataa immoo ofirraa taa'eera ummatuma muraasatu dadhabameera warra fuuldura afaangoodhaan bitadha jedhee har'a ummata ajjeesisuu jiru isaan kanarratti isin waraana biltsiginnaa loluun dura isaan kana yoo loltan waraanni biltsiginnaa kun ilma abaluu jedhama ammaan dura shanee ture gaafa waraanni asiin darbu qawwee hiikkateera jedhee si himuu hin danda'u dhufee gandatti walis hin qabee kottaa sin hin jedha walis hin qaba namni qawwee mootummaa fuutaniirtan baasa namni dubbatuu danda'u sin keessa jira nuti qawwee mootummaa hin fuune waraanni harkuma qullaa ka darbu agarre waa tokkos jenneen beeknu nuti qotee bulaadha ummata keenya najjeesinaa jedhee sinirraa dubbata galtan afa colleen asi keessaa baatee jirtanii beekna sin beekna kijibanii jechuu gaafa san albahanii dhokataniiranii nama qawwee fuudheef nama maalii quban qaban maal qabdaa si alaata komentii asii ala dientee arrabsitu kana siif galee maal quba qabanii eenyu akka qawwee fuudhee eenyu akka maal ta'e lafaa ka'anii abalufaatu qawwee fuudhee abalufaatu maarroo jedhee jettee har'a ummata kana dura dhaabbatte barin kijibdiiduu waraanni kun achi deeme nama danda'ee salaam aleekumii jedhu miiganda kee deemteeti dhugama jirtu walitti himi nama kaleessa baaduu mana namaati kadhatu turte wanni dhufnaan manuma sanirra baatee wanni hiikte namni tokko abalufaan gudii baaduu mana abaluutii dhuga sen irraafatee mana warra abaluu diigee jedhe tokko barana dubbiin sun hedduun ajaa'ibdi malti baaduu mana namaatii dhuguu tureetu manuma baaduu irraa quufe dhaqee mana diiguu deeme bara darbe warra akkasiisan dadhabne warra akkasiisan yeroon ofirraa loltan amma gaheera isaan loluun ammoo bareen guurratanii gooratti miti la waan laaqxee laaqaa ooltee lafee nagaha jettee gaashin gara maatii ofii galtu gara bakka deebii hin qabneetti erga kana wanni nu baasu kana booda kana wanni walloo irratti dalagama guyyaan kun ni darba hanga darbutti nama ajjeesu malee nama du'uun ta'e indu'in kalas kana booda inni shakkamteettuun shakkama jedhamtee maqaan kee dhaameeru baafadhu hamma bakka dandeessee baafadhu nama tokko ajjeesii du'i harka qullaa deemtee marataan fuula hidhamtee hin du'in shirrixiin irraa hiikamee namni fuulatti hidhamee du'e laa akkas ta'uun qabu ilmi dhiiraa du'a kana gaggabaabessuudhaaf ammoo du'a kana gabaabessuudhaaf Abiyyi Ahmad maal jedhe waraana Tigraay gadhiifnee kan deemneef jedhe gaafa dura Tigraay deemu ganda kana wanni tokko hin jirre jennee yeroo eegnu waraana xiqqoo tokko asitti dhiifnee yeroo deemnu gadi yaa'anii asuma abbamti biyyaa ajjeesaa jedhe irraa wallaallee baafannee jedhe dhageefe kanaafuu abbaan biyyaa lafarratti akka qaayibboo ol garagalee nama idda taanaan lafa qaayibbuun kee baay'atu keessa deemuu jibbeeti gadhiisee deema namni waraannis ni deema maqaa nama hedduutti ergan abalu har'a akkana jedhee har'a walgayii irratti abalu akkana jedhee ija wal qabannaa warri waaloo mootummaa fuutaniirtan baasuu qabdanii ija wal qabannaa barabboo jedhe jechuu ija ummata isaa dandahee laalu waraana mootummaa ija kee laalaati
maltii ija bishaanii kan dandahee bar akkana dhee ija keessa dhiira akka saalaallee tokkona jedhaarra uummata keenya dura dhaabbate. Uummati keenya sodaatee qawwee nurraa hiikanii kaan nu jeessan jedhee inni uummati gabareen afaan nagahaa qawwee mana dhoksee harka qullaa ulee qaqalloo qabatee dhufee walgahii jedhee ta'a. Dhageeffadha. Uummata kan har'a sodaatteetti maal fiddii jedheeti maltiin dhaada har'a dura dhaabbatee jedhan tokko. Ija wal qaban akka jettan kanan miti. Quba qabdan bakka abalufaan jiranii baasaa. Qawwee mootummaatti abbaan fuudheeru asuma jira. Sinii hafa siyataniirtanii. Akkas jedhee uummata sodaachisaa jira. Maltii keeyzaraan ganda keessatti uumamuun malee jechuudha. Warri kana jedhu har'a aangoo warra mallayyoo uffateetiin itti boona jedheeti malee biyyan qabu. Gara laafummaan warri akkasii wajjin jiraatus hin qabnu kana booda. Jaalatus jibbus. Maltii gaafa tokko bajaajiin deemuu malee makiinaadhaan gara tokko deemee hin beekne immoo gara deemuu hin beeku kijiba isaati. Saaxilaa. Namoota akkasiisan saaxilaa. Miidiyaa irratti haasa'u miti. Saaxilaa nama saaxilamuun maletti. Abbaan har'a akkana jedhe. Saaxilaa inni biyya keessaa wal saaxiluu yeroo quba qaba warri walgahii irratti dhaadaa oole inni. Uummatatti dhaadataa oole. Garuu barinne obboleessaa balu fa'aati shumaa balu fa'aati inni jedhu hafuu qaba kana booda. Kalas inni isuma. Du'i lama hin jiru. Waraana bilchiginnaadhaa waan takka abaluu fi abaluu addaan hin beekne shaneen ajjeessa jedhee dhufe ajjeesuurra 10 ajjeesuurra tokkos akkasii ajjeesuutu umrii nama keenyaa yookiin du'a nama keenyaa oolcha. Akkasi qorichi gantuudhaa san jechuudha. Kuni ganuudha. Ganuu sihitti du'a faradee ofii jiraatuu barbaadudha. Abaluu qawwee mootummaa fuudheera jettee har'aggaa maqaa isaa dhoofte boru fuudhanii rashanan. Waraana du'eessitu ajjeeseera jedhanii. Ajjeese moo ajjeefne inni? Ajjeese. Kanaafuu nama ajjeese biyya keenyatti inuma ajjeesan beektan sila laga bahee achiin baqatee siin baqateeti malee. Warri namni keessan jalaa rashaname irra guddeessa warri rashansiise warra san tahuu beeka. Warra san tahuu beeka. Walgahii eessaa irratti guyyaan 3 darban kana akkam akka jedhu turan akkamitti akka dhaadatan ammaan dura eenyu ka qabsiisan booraa kee deemanii mana eenyu ka qabsiisan mana eenyu ka fattashiisan abaluu gaafa qabamu eenyu ka dhaqee qabsiise kana hamma nu bira gahetti sinii himna. Maltii feesbuukaatii himmi kan himamu kun dhiira garaa dhiigaatii himama kan garaan dhiige saniif himama gaafa san agarra bakka shingeessu. Akki Oromoo lubbuu Oromoo walloo itti baraaran gantuu achi keessaa irratti tarkaanfii fudhachuu fi uummanni dahoo bosona godhatee manarraa maqee warra sajjeesuu dhufe akkuma nama du'uudhaaf dhufeetti of amanee najjeesuu dhufe jedhee du'aa ajjeesuudha. Achiin booda ofuuhuu irraa dhaabbatanii gara magaalaa deebi'anii akkuma warra kaanii seeraan gaafatuu jalqaban namni badii qabu jiraate. Har'a na sodaatteetti maal fiddi jedhee keessa taa'ee janaazaarra ciisee ajaa janaazaadhaa dandahanii irra dhaabbatanii gantuu fi maltii fuudhanii xiyyitii kaartaa fi maaliidhaan goyyomsanii aangootu sii kennama abalutti maalloo sii jedha jedhaniini kamisee taa'anii buchulloota isaanii birri hiruu turaniin nama bitanii waan meeqa godhan. Kanaafuu